Ei, waan nama aarsu dhiira. Obboleessa. Yaa. Abboo hadhaan jalqabee guyyaa hadhaati jalqabee fuula miidiyaa hawaasaa kana hin laalu dhugaa. Ijjumaan laalu. Maal rakkooma? Isi waan dansaa asirratti hin dhaggitu waan bakka waan fokko'oo waan ergaa namaan dabarsine waan barnootaan ta'e waan faayidaa hin qabne waan dhaloota balleessu qofa asirra dhiisaniis waan garaagaraa waan barbaaddu argattu maan miidiyaa hawaasaa maal laalla isaayyuu hin dhiisaayyuu. Ati waa akkamiif arguu barbaadda sila? Ansi labe waa akka barsiisoo kitaaba qulqulluu faarfannaa waan barnootaaf naa ta'e waan barii na fayyadu waan dhaloota na duubaatii dabarsu malees as gubbaatti an birrii tiyya baasee waan hin ta'e laalaaf innaan isaayyuu hin dhiisaayyuu miidiyaa hawaasaa hin dhiisa. Eega waa akkasii falaaltu teete miidiyaa haaraa tokko banameera. Ishi. Miidiyaan sun maqaa isaa Kaloo Miidiyaa. Kaloo Miidiyaa? Maal fa'aa irra mul'isan? Miidiyaa kana irratti waan ati manaa kaache waan ati jaalattu hunda isaa qophiilee bashannansiisoo, barsiisoo kitaaba wayyichaa, faarfannaa haaraa garaagaraa miidiyaa hawaasaa hundaan banamee dhufeera. Ishi. Telegiraamiilleen. Maqaa Kaloo Miidiyaa? Kaloo Miidiyaa yoo searchi gootee na buufattee. Isii maaf fagoodhaan na eegimee searchi godhee ilaala? Searchi godhi Kaloo Miidiyaa searchi godhi ilaallan. Kaloo Miidiyaa. Kuno. Kanaayyuu. Abboo ulfaadhu obboleessa abboo ulfaadhu. Waan barbaadde waan karaa kiristaanummaatiin silaa si barbaachisu hunda isaa miidiyaa kana irratti argachuu dandeenya. Kunoo yaatee dhuttee maa abboo obboleessa ulfaadhu. Ishi abboo obboleessa kiyya ulfaadhu bakka abboo. Abboo akka malee si jaaladha obboleessa. Ishi bakka galatoomi.